የክብር ዶክተር ራያ አባ መጫ ጓደኛና የዚህ ቡድን ጓደኛ የሆነው ኡስታዝ ሰዎች ከመድረኩ በቀጥታ ሁለት ሰዎች የክብር ዶክተሬታቸውን ከሚኔሶታ Islamic University ተቀብለዋል። ሁሉንም የክብር ዶክተር ለመስጣት ክብር ዶክተሬት ለመስጣት ወደዚህ የመጣችሁትን እንግዶች እናመሰግናለን። Akkuma asirraa namni hundinuu dubbate, guyyaa hadhaa akka koree qindeessituu Ashama ashama, wayya ijoollee har'a kunotti geessanii eebbite sanarra. Baga siniin ga'ee khaliqni waa mara, baga siniin ga'ee khaliqni waa mara. Baga eebbifamtan tanteenya ijoolleeni, dargaggoon keenyaa fi dhiira dubartiini. Isiniif gammanne, guddaanis gammanne, xiqqaanis gammanne. Eebba teessan dhufne, darajaa gurguddaa isiniif hawwine, darajaa gurguddaa isiniif hawwine. الحمد لله، الحمد لله الذي زين العلم والعالم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا وقائدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه። ክቡር ዶክተር ሼክ ሐጂ ኢብራሂም ቱፋ፣ የኢትዮጵያ እስልምና ጉዳዮች ጠቅላይ ጉባኤ ፕሬዝዳንት፣ ፕሮፌሰር ወሊድ አልሙነይሲ፣ በሚኒሶታ Islamic University ፕሬዝዳንት፣ ዶክተር ጀይላን ከድር፣ የኢትዮጵያ እስልምና ጉዳዮች ጠቅላይ ጉባኤ የዑለማ ምክር ቤት ምክትል ሰብሳቢ እንዲሁም የፈትዋ ኮሚቴ ሰብሳቢ፣ ኡስታዝ ፈይሰል ቢን ሰዒድ አልጃብሪ፣ የዓለም ወጣቶች ሊግ ተወካይ፣ ሼክ ሱልጣን አማን ኤባ፣ የአዲስ አበባ ከተማ እስልምና ጉዳዮች ከፍተኛ ምክር ቤት ፕሬዝዳንት፣ ሼክ ጋሊ ሙክታር፣ የኦሮሚያ እስልምና ጉዳዮች ከፍተኛ ምክር ቤት ፕሬዝዳንት፣ አቶ ገለቱ ከኦሮሚያ ትምህርት ቢሮ ምክትል ኃላፊ፣ ዶክተር ከማል ገለቱ፣ የኦሮሚያ ዑለማ ምክር ቤት ሰብሳቢና የክልሉ ሙፍቲ፣ ዶክተር ሼክ ማሕሙድ ሁሴን አብደላህ፣ በሚኔሶታ Islamic University የኢትዮጵያ ቅርንጫፍ ተወካይ፣ ሚኒስትሮች፣ አምባሳደሮች፣ የዲኑ ሊቃውንት የሆናችሁ ዑለማዎች፣ የዕለቱ ሙሽራ የሆናችሁ ተመራቂያን እና እጩ ተመራቂያን፣ በዛሬው ዕለት በዚህ በአዲስ አበባ ሸራተን ሆቴል በመካሄድ ላይ ያለው የሚኒሶታ Islamic University ተመራቂዎች የምረቃን ስነ ስርዓት በይፋ ተጀምሯል። ይህንን ታላቅ የታላቅ ዩኒቨርሲቲ ታላላቅ ምሩቃን ታላቅ ሰው በሚመርቅበት ታላቅ መድረክ ላይ ከሁሉ በላይ ታላቅ በሆነው አላህ ስብሓነ ወተዓላ ቃል የምንጀምር ሲሆን፣ ከዕለቱ ተመራቂ መካከል አንዱ ወንድም ኑር ዘማን ወደዚህ በመምጣት ፕሮግራሙን በቁርአን የሚከፍቱልን ይሆናል። أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. وكذلك فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد؟ هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. جعلني الله وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على من بعثه الله رحمه للعالمين، نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Dursa kanaaf kenname Afaan Oromooti waan ta'eef, guyyaa hadhaa jaami'aa Minisootaa damee Itoophiyaa ka gartee xullaaba ofii nama 230 guyyaa hadhaa eebbisiiftu, waamicha kenna, waamicha koree kanaatii fi waamicha lajnaa kanaa dhageettanii guyyaa hadhaa as dhufuun baga nagaan nu dhuftan, ana haa dhufu isiniin jedha. Itti aansuudhaan, ilmiin akkuma jedhamu من المهد إلى اللحد, ilmiin garaa haadhaatii eega bahanirraa eegalee haga gaafa qabrii gabbu'anii ciisaniititti waan itti fufamu, waan irraa dhaabatamu waan hin ta'iniif, hundi keessanuu guyyaa hadhaa manassaa kanarra dhaabachuun gara jaami'aa Minisootaatitti dhuftanii barumsa keessan sadarkaa qara irra jirtanirraa akka of duratti fuftan maqaa kootii fi maqaa gartee jaami'aa kanaatiin isin waamaa, baga nagaan dhuftan, galatoomaa isinin jedha. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على النبي المبعوث رحمه للعالمين، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين، وبعد. All of the graduation community. And as proud graduating a student of the Islamic University of Minnesota, Ethiopia branch, I warmly welcome all respected Islamic protocol, distinguished guests and respected Islamic scholar, including government official, members of a parliament, honored teachers, ambassadors, and families. Your presence makes this celebration even more meaningful. التي تعتبر من أهم إنجازات المجلس ومكاسبه في هذه الفترة. كما أشكر الجامعة الإسلامية بولاية مينيسوتا بأمريكا، ممثلة برئيسها العام البروفيسور الدكتور وليد بن إدريس المنيسي، صاحب الفضل والبصمة البيضاء في تأسيس هذا الفرع في بلاد الهجرتين، تقديرا لمكانتها الدينية والتاريخية ومن Kunotti geessanii eebbite isaanarra. يتوقف هذا التعليم عندكم وأن تكونوا حلقة في السلسلة المباركة التي تساهم في تعليم الدين وتعليم العلم النافع. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذه الجامعة وهذا الفرع وفي هؤلاء الخريجين والخريجات، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ashama, ashama, wayya ijoollee har'a. Ashama, ashama, wayya ijoollee har'a. Kunotti geessanii eebbite isaanarra. Baga siniin ga'ee khaliqni waa mara. Baga siniin ga'ee khaliqni waa mara. Baga eebbifamtan tanteenya ijoolleeni, dargaggoon keenyaa fi dhiira dubartiini. Isiniif gammanne, guddaanis gammanne, xiqqaanis gammanne. Eebba teessan dhufne, darajaa gurguddaa isiniif hawwine, darajaa gurguddaa isiniif hawwine. Duruu eebbaa qabdan, tan manguddoo teenya, tan abbootii teenya, tan hawwatii teenya. Tanas dabalataan barnoonninis keenya, tanas dabalataan barnoonninis keenya. Tolchee babbaareechee aadaa fi maanaani, barnoota baarattee bakka gaggaayuuni. Kunooni eebbiifnaa murnuma murnaani, guyyuma guyyaani, ganduma gandaani. Speedii ammaatiin ittuma fufnaani, ammatti dhaqqabnaa ganda kaanii kaanii, ammatti dhaqqabnaa murna kaanii kaanii. Walumatti dhaabnee ayyaanatti foofna, eebba ijoollee teenyaa hundatti argamna. Isiniif gammanna, hamiletti goona, boruu ilmaan keenya arruma tolfanna, boruu ilmaan keenya arruma jaarranna. Barnoota barachuu ijoollummaan eegaltan, rakkoo meeqaan taamii irratti dhandhamtan, gaara meeqaa baatan, laga meeqaa buutan, rooba caamaa keessaa barnootatti deemtan. Dandeettii Rabbiitiin kunoo har'aan geessan, dandeettii Rabbiitiin kunoo har'aan geessan. Rabbiitu laaffisee dandeettiin taaniisa, meeqa kuufee hafee hedduun obboleessa, bu'aa bahii meeqaa si dabarsee keessa, Rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa, Rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa. Ijoollummaarraa kaatee dabtara fuudhatte, rooba caamaa keessa barnootatti deemte, rakkoo fi rakkisaa meeqaan obsiite, firiitti harkatte, bakka gahan geesse. Galanni kan Rabbii, kunoo eebbifamte, galanni kan Rabbii, kunoo eebbifamte. Kunoo har'aa guyyaan guyyaa kan kee ta'e eebbifamtee kunoo namni siif wal gahe kan hiriyaas ta'e haalli ollaas ta'e xiqqaa fi guddaanis eebba sitti too'e xiqqaa fi guddaanis eebba sitti too'e. Ashama ashama wayyaa ijoollee har'aa ashama ashama wayyaa ijoollee har'aa kunootti geessanii eebbite isaan har'aa baga siniin ga'ee khaliqni waa maaraa baga siniin ga'ee khaliqni waa maaraa. Har'a guyyaan guyyaa baafitti fuutu tajaajiluudhaaf hawaasa kee guutu rakkoo isaa furtu quuqarraa buqqaaftu dhimma isaa baasuuf wadaa kan nuuf seentu dhimma isaa baasuuf wadaa kan nuuf seentu. Nama waa beekuutu addunyaa hubata namni waan beekne immoo taa'eetii gubata taa'eetii koomata kan ta'uu jaalatta sumatu filata kan ta'uu jaalatta sumatu filata. Namni waa beeku immoo addunyaan taphata siistama uummata haala mijeeffata ifitti gammadee jireenya jiraata ifitti gammadee jireenya jiraata. Namni waan beekne immoo jirutti taphata jireenya sodaata sammuudhaan rakkata bakkayyuu salphata jiraachuu jaalarraa yoo du'ee filata jiraachuu jaalarraa yoo du'ee filata. Ashama ashama wayyaa ijoollee har'aa ashama ashama wayyaa ijoollee har'aa kunootti geessanii eebbite isaan har'aa baga siniin ga'ee khaliqni waa maaraa baga siniin ga'ee khaliqni waa maaraa. من هو هذا العالم؟ إنه عالم جليل من علماء إثيوبيا الذين قدموا تضحيات جلية في خدمة المجتمع الإسلامي ونشر تعاليم الإسلام، وأسس قبل 50 عاما ثالث مدرسة كبيرة إسلامية في إثيوبيا، وهذه المدرسة تعتبر بمثابة الجامعة الإسلامية من حيث قدمها ومن Urjii Baaleerraa argamte, urjii Oromoof taate, hunduu sheeka ka jedhuun sallallahu alaihi wasallam siiraan እያወዛ እያሳመረ መንገድ ሳይለቅ ያሳወቀን በበጎ አድራጎት ስራዎቹ የሚታወቅ ሁሉ መንደሩ ሁሉ ሀገሩ ለመብቱ ለህዝቡ ለዲኑ ባለው ሁሉ የታገለ ማን ነው ይህ ሰው? ይህንን ታላቅ ሰው ሁለት ሰዎች አጅበውት ወደዚህ ይመጣሉ። ሼክ አብደላ አልበክሪና ዶክተር አብደላ ኸድር ይህንን ታላቅ እንግዳ ይዘው ወደዚህ ይመጣሉ። فليأتي معه الشيخ عبد الله البكري والدكتور عبد الله خضر مع فضيلة الشيخ اليوم። ዛሬ በኢትዮጵያ ዳዕዋ ታሪክ ታላቁ ሰው በዓለም ከታላቁ ዩኒቨርሲቲ ሼክ አብዱራህማን አደም የክብር ዶክተሬታቸውን ከሚኒሶታ ዓለም አቀፍ እስላማዊ ዩኒቨርሲቲ በይፋ ይቀበላሉ። የ105 ዕድሜ ባለጸጋ የዳዕዋው በር ከፋች ታላቁ ሼክ የ50 ዓመት በፊት የዩኒቨርሲቲው የመዲና ዩኒቨርሲቲ ምሁር የሰለፍያው አባት ሼክ አብዱራህማን አደም። አላሁ አክበር። የሚኒሶታ Islamic University ለዚህ ታላቅ ሰው የክብር ዶክተሬት በይፋ በመስጠት ላይ ይገኛል። Guyyaa har'aa guyyaa seenaa guddaa nama guddaa yuunivarsiitii guddaa kanarraa abbaan keenya sheekni keenya Sheekh Abdurrahmaan Aadam. Yuunivarsiitii Minisootaa irraa kabajaan dooktareetummaa argatanii jiru. Sheek Abdurrahmaan Aadam waggaa 50dhaa dura madrasaa Salafiyaa dhaabuun, waggaa 50dhaa dura jaamiyaa yuunivarsiitii Madiinaa irraa eebbifamuun, da'waa karaa banuun, barsiisuun, dargaggeessaaf shamarran karaa da'waa Islaamaa irratti gadhaabuun, burqaa aduu urjii Baalerraa argamte, urjii Oromoof taate, hunduu sheeka ka jedhuun, hunduu abbaa ka ta'eef, hadha kabajaan dooktareetummaa isaanii yuunivarsiitii Minisootaa irraa argatanii jiru. Allahu akbar. Mabruuk ala sheekh. የሚቀጥለው ዘመናዊው ሐሳን ብን ሳቢትን በለው፣ ታላቁ የስነ ግጥም የዳዕዋ ባለቤትን በለው፣ የበጎ አድራጊ ምሳሌን በለው፣ በአምስት ሰዎች ታጅበው ወደዚህ ይመጣሉ። አንደኛ ኡስታዝ ሙስጠፋ ሁሴን፣ ሁለተኛ በኡስታዝ ካሚል ሸምሱ፣ ሶስተኛ በኡስታዝ ቀመር ሁሴንና በኡስታዝ ከማል አልይ ታጅበው ወደዚህ የሚመጡት ታላቁ ሻዒራችን ኡስታዝ ራያ አባ መጫ። እነዚህ አጋጣሚ ሆነው የዛሬ ምርቋን መካከል እየተመረቁ ወይም እውቅና እያገኙ ያሉት የክብር ዶክተር ኡስታዝ ራያ አባ መጫ። ኡስታዝ ራያ አባ መጫ በረዥም ጊዜ ትግላቸው፣ የዲንና የዳዕዋ መልእክት አድራሽነታቸው፣ በድምፅ መረዋ ትግላቸው ተናግረዋል፣ ገጥመዋል፣ አስተላልፈዋል። ቀንና ሌሊት ድምፃቸውን ከገጠር እስከ ከተማ፣ ከአድማስ ባሻገር ለህዝበ ሙስሊሙ አድርሰዋል። ዛሬ ከሚኒሶታ ኢስላሚክ ዩኒቨርሲቲ የክብር ዶክተሬትን ኡስታዝ ራያ አባ መጫ አግኝተዋል። يتسلم السيد رايا أبا مجا وسام الشرف الدكتوراه الفخرية من العلماء والمشايخ في هذا الحفل البهيج، في حفل تخرج الدفعة الثانية للجامعة الإسلامية بمينيسوتا فرع إثيوبيا. الله أكبر. የክብር ዶክተር ራያ አባ መጫ ጓደኛና የዚህ ቡድን ጓደኛ የሆነው ኡስታዝ ሱፊያን ኡስማንም ወደዚህ እንዲመጡልን። أستاذ سفيان فليتفضل مشكورا. እንዲሁም የፓርላማው አባል ሙሐመድ አልዓሩሲ። السيد محمد العروسي، النائب البرلماني في البرلمان الإثيوبي، فليتفضل مشكورا. ما شاء الله. لازم يقول هو ايوه هو ይህ ታላቅ መድረክ በታላቅ ሰዎች፣ ከመድረኩ በቀጥታ ሁለት ሰዎች የክብር ዶክተሬታቸውን ከሚኒሶታ ኢስላሚክ ዩኒቨርሲቲ ተቀብለዋል። ሁሉንም የክብር ዶክተር ለመስጣት፣ ክብር ዶክተሬት ለመስጠት ወደዚህ የመጣችሁትን እንግዶች እናመሰግናለን። Akkuma asirraa namni hundinuu dubbate, guyyaa hadhaa akka koree qindeessituu guyyaa gartee eebbaa jaami'aa Minisootaa, yuunivarsiitii Minisootaatiin warri eebbifame gammachuu isaanii ka gartee garaagarummaa gammachuu kanaan duraa hundaan adda isa godhu, tokkoffaan sheeka keenya, sheeka gartee mashaayikaa Sheekh Abdurrahmaanii fi akkuma san raayyaa.